jireenya kana kallattii tokko qofaan gonkumaa hulaalin obboleessoo ati barumsa keetiin cimaadha garuu nama jireenya isaatiin cimaa taheen caalamtee jirta namni gaafa ati biyyaa baatu sadarkaa keetirra jiru haa amma garuu dachaa meeqasitti deebi'u hin jiru moo barumsa barachuu biyyarraa baqachuu fi carraalee biraa argachuu miti murteessaan jijjiiramuuf of qopheessuudha maaliif baratta maaliif daldalta maaliif biyyarraa baata maaliif lafa qotta irreedduun namaa qabeenya horachuu fi akka jiru abdii guutuun qaba dhugaadha qabeenya horachuun hedduu barbaachisaadha nama tahee kan qabeenya horatee ofii jireenya bareedaa jiraatee maatii sabaa fi biyya isaa jijjiiruun barbaanne gonkumaa hin jiru garuu akkamitti namoonnummaan ati kaleessa beektu kanneen zeeroo irra turanii fi arra sadarkaa ajaa'ibsiisarra jiran meeqaatu jira namni ati kaleessa tuffataa turte kan arraa jireenya inni jiraatu hawwaa jiraatu hedduun jiraachuudha mala intala kaleessa ija guutu laaluu jibbitu garuu arraa osoo carraan ishee argachuu akkasi mudatuuf hawwitu hin jiruume ajaa'ibaa bar intalti tun ishuma gaafa duraanii sanii beeke ishirraa wanni jijjiirame yoo jiraate ilaalchaa fi jireenya ishii qofa ati hoo obboleettii xiyyaa gurbaa duraan mana barumsaa keessan keessaa argaa isaa jibbitu san arra garuu inni jijjiiramee osoo abbaa manaa keetii ta'e hawwaa jiraataami nama durgaa fi jaalalaa siif dhiyeessinaan akka waan si arrabsetti itti aaraa turte garuu arra jijjiiramee sadarkaan inni irra jiru ajaa'ibsitti tahee sheenii tufaatu jiraami kun hundi maaliif ta'e ni beekta namoonni kunneen si biraa jijjiiramaniiti ati ammoo achuma jirta